Aboo hangaariji ormi gaadu maallaqa isaa waliin baas. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haase kennume deebi'umaaf gaa. Wanni ati kan nite wanni ati gaafattoo kafalta sii deebite soogidda bitat abgadii bitat maarree bitat horiin kee bakka deebi'e ja'a. Mee isaan dukkaanni keessa habi dukkaana keessa dukkaanni amaaraa jechuudha. Kana achi nammallee gaa amaarri kun wanni itti jiru ummata Oromoo kana dhabamsiisuudha duulatti. Lola kaan Eertira guuri. Kaan Asmaratti guuri, Eertira guuri, kaan Tigree dabarse, kaan Ogaadeen geesse. Bakka hundatti kaan waraanuma adda bilisummaa Oromoo kanatti duulchisuudhaan akka namni hundi uummanni Oromoo gara hundattuu hiramee akka dhufuuf akka gabaabbatuuf maal jaa nu sobaaba. Akka jiru maayima abbootiin Amaaraa keetu gaalaannaa baquloo siqqammatuuti yaababbaluutu na hojii. Akka jechuuf malatti gaangee gaallaa fi gaangee hogguu karuu barbaadan sossobaniiti jechuudha. Kunoo galaala akkana jechuudha. Maayimaasisaa akkana jechuudha. Oromoo fi gaangee hoggaa fe'achuu fedhan sobaniiti fe'atanii akkana jechuun gaa maal uummata kana sobuu jechuudha. Aboon sobabni abadaan namni sobabu hin jiru. Ammoo isin kan duuba dubbiin tun nama dura hin galiniifillee kunoo dhagayaa nuti isinii himne. Deebisee maal hogguu jaynummaa Oromoo tana arrabsu akka inni jiru yagaallaa zamachaa akka calanqooya. Maal jechuudha Oromoon yoo lolte calanqoon dabartu jechuudha isaatii beeklaa. Kuni maal egaa akka namni hamilee qabu akka namni muratee duuba hadhaa cinqii waa hunda obsee bilisummaa san hin keenyeef kaduu dhawame irra tarkaanfatee kaduu irra naga duuba bilisummaa san akka hin keenye qalbii cabsuuf akkana godha jechuudha. San bira kutiga yoo xiqqoo Oromoon jabanatteen ni arrabsaa bara ammas akka jiru. Gaallaa si salatteen bacara qajaantilaa isoo fedhalge. Oromoon yoo jabanatte halkan ji'aatiin shamshiyaa qabattee deemti jaalala. Ammas hoggaa maskiinummaa teenyetti mahimaaf akka jiru. Gaallaa qimaal balla injire nyaattuu jamma ifii dur nyaachuu ture sanuma amma garagalee gaa ifii injireen wadda barfate amma tana ja'a beek. Kaan ammaas maal jaa xoorii diulaa jee xiqqii qabu waan uffatu qabu waan nyaatu qabu abgadii isaa moggatti duuba gaatiitii abbaa lamatti kenne kanatti kenneeti deemaa duulaa jee Oromomatti duulchis wambadeetti duulaa eenyu wambadeen isa kabade isaa wambadee duulchisa waan taka kan hin qabne kan nyaata hin qabne kan osoo waldiillee miilarraa hin qabne ka'ee duulchisa jee kaan ka ganda keeydaatti bakkatti jalaa bahu hin qabu akkana duuba gaa gaffadalam ummata keenya godhutti jira amaarri kanatti jira ummata keenya beekaa haa jaallawan Oromoo teenya. Eegaan dubbii tana duuba gaa eega dubbii akkanaa tana duuba akkanaa tun eega nu mudatte maal godhuu qabna wanni godhuu qabnu maali maaltu nurra jira wanni nurra jiru maali sheekan jenne kabiiran jenne liqamanbarin jenne namnummaan tokkollee namni Oromoo ta'e kaloon horsiisu kalafa qotu dhiiran jenne dhalan jenne xooriin jenne madabanyaa ka xoorsaraayitii keessa jiru madabanyaan jenne ka magaalaa keessa jirulleen hundi keenya boru jenne osoo walaawallu duuba gaa wanni biraan hin qabatini wanni nurra jiru duuba nun tuffatamne hundi nu kajeela boo Oromoo tana namuu haa qabannu ja'aati aboogaa tunqaanii ka'a obboleen keenya yeroodhaan ka'a duuba giseen halafaa kaanu haa duuba gabrummaa tana gingilannu sirraa facaafnu sheenaa fi eegeen gara boodaa jan akkasanitti duuba ka sheenaan booda nutti nafne mootummaan Amaaraa dargiin jantuni mootummaa yeroodhaati umriin sii baatii ama isiin duraanuu yeroodhaan yeroon si dhumte amma hiikkaan isiigaa maal jechuudha ta yeroodhaati jechuudha waan tana taateef duuba wanni eenyuun jirtu namuu karaa adda bilisummaan Oromoo jirtutti hiriira galfannee harka wal qabannee bakka takka lafaa kaanee qabachuudha yoggaa kaan ammoo sheenaa galalama kanutti isin hin qabanne isin jenna addi bilisummaa Oromoo haa jiraattu iznii rabbiitiin Oromoon ni mooti iznii rabbiitiin Oromoon haa mootu iznii rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomne iznii rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomne الله أكبر العزة لله ولرسوله وللمؤمنين كهم نقبوا كإزاك أبو رب ما تقو ربي تقو بينه لفها خانو يا أبلينكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر يا غويتا قدا هندرا نجابيسي جابا جوفرا يا غويتا قدا هندرا نجابيسي جابا جوفرا أروميا يا بي شانغالتا كانني تنتي نديسي الله أرغتا أروميا يا بي شانغالتا كانني تنتي نديسي الله أرغتا
Oromiyaa yaa biyya bishaan aannanii daa'imaa. Oromiyaa yaa biyya midhaan aannanii daa'imaa. Owwaa qabbantitee sirra wal qitaa. Edaa tanaaf namuu sirra wal fitaa. Allah Allah Allahu akbar. Allah Allah Allahu akbar. Oromiyaa yaa biyya Abo anggaari ji ormi gaadu maallaqa isaa waliin baase. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haase kennume deemi maafu gaaf.